Ashamaar kafuun kabajamtoota daawwattoota keenya kun marii Odaa DWdha. Marii Odaa DW akkuma beekamu dhimmoota garaagaraa irratti odeeffannoo haaraa wayitaawaa ta'anii isin biraan ga'uun kan beekamudha. Guyyaadhaas odeeffannoo garaagaraa isin biraan ga'us as istiidiyoo keenyatti argamnee jirra. Odeeffannoo kana kan isin biraan geessuun Mariisaa Kaalid Abdulfattaa fi akkasumas waayila kiyyaa fi Riyyaa kiyya Abboomaa Qaasoo waliin taane odeeffannoo guyyaadhaa kan isin biraan geenyu ta'a. Egaa gamanumaan hamma xumuratti nu faana bu'aan affeerraa keenya ta'a. Gamanumaan Abboomaa baga nagaa dhufte jechaa karaa marii keenyatti haaseenu. Akkuma beekamu daawwattoota keenya biraan odeeffannoo guyyaa har'aa eega geessineen booda karaa marii keenyatti kan seennu ta'a. Mee guyyaa har'aa jalqaba daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa irraa bilbiluudhaan odeeffannoo nu biraan gaan daawwattoota keenya biraan eega geessineen booda isa marii keenyatti kan ceenu taana. Mee jalqaba daawwattoota keenya kana biraan ergaa na biraan gaan daawwattoota keenya biraan haa ga'u. Akkuma beekamu yeroo hundaa daawwattoonni keenya nu bira bilbiluudhaan odeeffannoo akkasumas yaada isaanii uummataaf akka gumaachan odeeffannoo garaagaraa nuuf kennaa turanii jiru. Gamanumaan guddaa galatooma isaan jenna. Mee guyyaadhaas godina Wallaggaa lixaa aanaa Boojjii Coqorsaa gandoota adda addaa keessatti bilbiluudhaan godina Wallaggaa kana keessaa bilbiluudhaan mootummaan bara bulchiinsa isaa akka fixateeruu fi akkasumas yeroo ammaa kana uummanni mootummaa ce'umsaa dhaabuudhaaf tumsa barbaachisaa akka godhaa jiru odeeffannoo nu biraan gaanii jiranii. Kana malees yeroo ammaa kana haala heera biyyattiin bara bulchiinsa keessan waan xumurameef isinis kara marii keessan kara jaarsolii biyyaa akkasumas warroolee aangoon ilaallatu aangoon uummataa akka ta'es warroolee qaama kanarraa aangoo kanarraa hin buunu jedhan akka aangoo kara uummataa dabarsanii uummanni akka aangoo bakka nama isaan barbaadan mootummaa ce'umsaas ta'e sagalee uummataan nama uummanni barbaade akka dhaabsifatu gamanumaan yaada uummataa kenna qofa osoo hin ta'in uummata bal'aa waan ta'eef kun hojiirra akka oolus yaada isaanii nu bira geessanii turani. Godina Shawaa Bahaa magaalaa Baatuu irraas bilbiluudhaan beekaa keenya ajjeesaa hayyuu keenya hidhaa qeerroo fi qarree keenya hidhaa reebichaa fi joorsisa garaagaraatiin raawwataa akkasumas badhaadhinaa fi filannoon haqaa jedhamu hin jiru. Kanaafuu jalqaba akka ta'uu qabu mana hidhaa keessatti warrooleen ugguraman mana hidhaa keessaa akka bahanii gamanumaan warroolee yeroo ammaa kana mootummaa jalatti dararamaa jiran furmaanni akka kennamuuf mootummaanis anatu beekaa osoo hin ta'in uummataa waliin gartaa'ee eega mari'ateen boodadha filannoonis kan geggeeffamu akkasumas badhaadhiin kan jedhamaa jirus badhaadhiinis yeroo isaan dhufaa yaada jedhus nu biraan gaanii jiranii. Kana malees godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaa irraas bilbiluudhaan kaadireen biltsiginnaa yeroo ammaa kana deeggarsa Dr. Abiy Ahmadiif akka godhan gamanumaan tishartii dirqisiisanii uffachiisaa akka jiranidha. Gamanumaan kun jiraataan keenya kun naannoo godina kanarraa bilbiluudhaan yaada bal'aadha kan nu biraan gahe. Gamanumaa irra caalaa yeroo ammaa kanatti maallaqaan sobuun akkasumas yoo tishartii yookaan haasaa isaan faallaa yoo go'aasofte akka mana hidhaa keessatti qeerroo fi qarreen darbamaa jiranidha odeeffannoo kan nu biraan gaanii. Guyyaadhaa kana malees irra caalaa daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa irraa bilbiluudhaan keessattuu uummanni Oromoo yeroo ammaa kana mootummaa ce'umsaa hundeessuudhaaf akkasumas ibsa dhaabbota akka KFO fi ABO irraa ibsa ba'an uummanni karaa hojiitti akka jijjiiru uummanni isarraa wanta guddatu eegama. Akkasumas hayyoonni Oromoo beektonni Oromoo yaada garaagaraa burqisiisuudhaan uummata gara tokkummaatti fiduudhaan waliigaltee guddaa akka jara jidduutti ijaaran uummata biratti akka ijaaran waamicha isaanii jiraattonni kunniin nu biraan gaanii jiranii. Mee guyyaadhas si biras waan jiraata jedhee abdadha. Mee daawwattoota keenya biraan gahi. Wantoota baay'ee kaasteerta sumaan jechuudha. Akkuma beekamu daawwattoonni keenya kutaalee garaagaraa irraa bilbiluudhaan odeeffannoo baay'eedha kan nu biraan gahaa jiranii. Kanuma wajjin qabsee iddoowwan muraasa maqaa dha'uudhaaf Wallagga Lixaa aanaa Sayyoo Noorree fi aanaalee Wallagga Lixaa keessatti argaman baay'ee keessatti ajjechaa akkasumas saamichi hidhaan faatii daraan akka hammaatee jiruu fi daraan baatee akka jiru daawwataan achi nu biraan gaheetti jira. Haaluma wal fakkaatuun godina Baalees magaalaa Roobee keessattis dararri akkasii akka jiru daawwattoonni keenya odeeffannoo nu biraan gahanii jiran jechaadha. Kun walumaa galatti kan ati kaaste kutaalee Oromiyaa baay'ee keessatti keessumaayyuu dararaan akkasumas hidhaan ajjechaan akkuma duraa sanitti akka fufee jirudha. Ajjechaan ammaaf argamuyyuu baatu malee garuu hidhaan akka jirudha. Keessaayyuu namoonni hidhaman baay'inni isaanii kanneen osoo mana murtiitti dhiyaatin yeroo dheeraaf turan akka ta'edha kan odeeffannoo nu biraan gaanii. Kun kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti akka jirudha. Still now kan kaasanii jechuudha. Kan wajjin wal qabsiisee akkuma ati kaaste keessumaayyuu ibsa asiin dura paartileen siyaasaa Oromiyaa keessa jiran kanneen akka ABO faati KFO faati baasaa turan wajjin wal qabsiisee ibsa isaan baasan san hojiitti seenuu akka qaban paartileen baay'een paartileen sunniin
waan hojjetan san waan baasan san hojiitti seensisuudhaaf poroosesii akka eegaluu qabanidha daawwattoonni keenya kan kaasaa jiran. Wanti hojjetan wanti jedhame sun hojiirra lafa qabachuu akka qabudha daawwattoonni baay'een kan kaasan. Ibsa baasnee kana goone qofa sun taane gadi bu'ee uummata keessatti hojiirra ooluu akka qabuu fi mootummaa ce'umsaa sunis gadi bu'ee hundeeffamuu akka qabudha daawwattoonni baay'een kan kaasan jechuudha. Kun maalidha yoo ta'e keessumaayyuu fayyaan yeroo ammaa kana akkuma jalqaba irraa kaaste namoota gameeyyii ta'an namoota qabsaa'ota ciccimoo ta'an baay'een isaanii mana hidhaa keessa jiru. Kana wajjin fayyaan isaaniis mana hidhaa keessattis sodaachisaa akka ta'aa jiru daawwattoonni keenya kan kaasaa jiran. Fakkeenyaaf obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa fudhatte ijji isaanii akka deebi'ee dhukkubu daawwattoonni keenya kaasaatti jiranii bilbilanii nutti himanii turan. Kun gama biraatti yoo si dhufe dhukkubni koronaa kunis jira. Dhukkubni koronaa biyya kana keessas jira. Siyaasaan sitti fayyadamu yaa turanii malee sodaan sun jira. Ammas namoonni baay'een isaanii dargaggeeyyiin baay'een isaanii mana hidhaa keessatti bakka tokkotti bakka qulqullina hin qabnetti hidhamanii akka jiranii fi dararaan guddaan irra gahaa akka jirudha. Kanaaf mootummaan silaa bara hojii isaa waan fixatee jiruuf yeroo gabaabaa keessatti furmaata kaa'uu akka qabu daawwattoonni keenya kan kaasaa jiran. Kanuma wajjin wal qabsiisee si kaasuudhaaf qabsoon kallattii adda addaati yeroo ammaa kana uummanni Oromoo godhaa jiru waan nama ajaa'ibuu fi waan namatti toludha. Keessumaayyuu karaa miidiyaalee adda addaatiin karaa tiwiitarii adda addaatiin feesbuukii adda addaatiin jechuudha. Qabsoo isaan taasisaa jiran gurra addunyaadhaa akka bu'aa jiru yeroo itti kan argaati jiru. Fakkeenyaaf halkan edaa kaaste karaa tiwiitariitiin namoonni baay'een poostii adda addaa gochuudhaan qabsoo kana deeggaraa akka turan arginee jira. Kun bakka jiru hundumaayyuu qeeroon Oromoodha bakka jiru hundumaa gadi ba'ee qabsoo kana geggeessaa akka jiruu fi fincila taasisaa akka jirudha. Kanaaf waan jajjabeeffamuu qabuu fi waan namatti toludha jechuudha. Kanaa wajjin wal qabsiisee dhalattoonni Oromoodha kanneen biyya alaa jiranis qabsoo gara adda addaa kaasaa akka jiranii fi karaa gurguddaadhaan hojjaa akka jiran keessaan keessumaayyuu karaa jalaatiin qabsoo cimaa akka geggeessaa jiran odeeffannoo adda addaa arganneeti jirra. Walumaa galatti hooggansi yookiin murni aangoo irra jiru kun bara isaa fixatee waan jiruuf osoo biyyattiin hin diigamin osoo biyyattiin gama biraatti hin deemin yoo laalte fakkeenyaaf mootummaan kun guutumaan guutuutti weerara awaannisaatiin wajjinis wal qabate naannoo Tigraayittis yeroo duraatiif akka sobaa ture odeeffannoo soba ta'e tokko dhiyeessaa akka ture arginee jira. Fakkeenyaaf miidiyaalee mootummaatiin gadi ba'uudhaan yeroo isaan farra awaannisa balleessu kana biifamee jira jedhanii garuu naannoo raayyaa sanatti akka hin biifamne daawwattotas nutis kallattiidhaan yeroo deemnee waraabnee fi oduu keenya bira keessattis yeroo qabannee baanee arginee jirra. Kun waan fudhatama hin qabne. Kanaafuu naannoo kaan dhiibaa naannoo kaan akkasumas yoo fudhatte fakkeenyaaf walaayitaa keessattis naannoo saba walaayitaa keessattis gaagam tokko akka jiru ammas beekamaadha. Keessumaayyuu erga deebisanii namoota san hidhamanii yookiin namoota hidhamanii turanii booda deebisanii hidhanii booda ammas rakkoon cimaa akka jiru daawwattoonni keenya garaltii galasii nu bilbilaa jiran nu biraan gaanii jiranii gara naannoo Somaaliitti soo deemte naannoo Oromiyaa Somaalee keessatti soo deemte naannoo Somaalee Itoophiyaa Somaalee keessatti soo deemte rakkoon wal fakkaataan akka jirudha. Kanaaf walumaa galatti kaabaa kibbaatti bahaa dhiyaatti Itoophiyaa keessatti gaagamni cimaan akka jirudha. Keessumaayyuu kun kan beekamudha. Kanaafuu ammas sodaan guddaan jiru mootummaan kun keessumaayyuu hiriyaan isaa eenyu akka ta'e beekamaadha. Hiriyaan isaa qaamotuma sirna durii leellisanii fi qaamotuma abbaa irree ta'an waan ta'aniif gaanfa Afrikaa kanatti uummanni Oromoodha saba bal'aa ta'uu wajjin wal qabatee saba akka gaanfa Afrikaa kana osoo ta'an akka Afrikaattu saba bal'aadha uummanni Oromoodha. Uummata Oromoo kana cinatti dhiibdee uummata Oromoo kana dallansiistee gaanfa Afrikaatiif sodaa ta'uu akka danda'udha. Miidiyaaleen tokko yeroo kataban kan daawwataatu jiru. Kanaaf qaamni aangoo irra jiru gamanumaa gattaayeetiin waan kana laaluu akka qabudha. Keessumaayyuu yeroo paartilee siyaasaa wajjin fakkeessanii marii taasisan tokko ni argina. Kun haa ta'u marii waliin dhufanii geggeessuun gaariidha. Garuu ammoo namoota ija qaban namoota paartii ija qaban kanneen uummanni abdatu kanneen biyya kana jijjiiruu qaban jijjiiruu danda'an kanneen biyya kana osoo hin taane egeree biyya kanaa keessa darbanii akka Afrikaatti akka addunyaatti eeggaman mana hidhaatti darbitee kaawwan walitti qabdee ajandaa hankee qofa ibsattee tapha siyaasaa geggeessuun fudhatama waan hin qabneef kun gatta'amee mootummaa cimsaa jedhamu sunis gatta'amee hundeeffamuudhaaf paartileen siyaasaa asiin kaleessas kaasnee turre waan kana paartileen siyaasaa Oromiyaa keessa turan kanneen Oromiyaa keessa jiran yeroon isaan itti gadi ta'anii uummata Oromoodha baraaran amma waan ta'eef gadi baanii hojjechuu akka qabanidha. Gamanumaan odeeffannoon akkanaa waan jiru sa'aatii sirraa fudhadheeti. Hayyee galatoomii yaada bal'aa kaastee gamanumaan yaadaatti kaastee irratti dabaluudhaa fi fakkeenyaa fi yaada kaastee hamma yoomii uummata dirqiidhaan tishartii uffachiisaa maallaqa kennaa deeggaraa ofii godhachuudhaan haga yoomii biyyattii tana kan bulchanii hagam aangoon isaanii kan dheeratus kunis gaafii guddaadha. Kana malees akkuma ati amma kaasuu dandeessee guyyaa kaleessaa paartilee siyaasaa waliigalii
paartii paarlaamaa keessatti akka walgahii adeemsanidha odeeffannoon tokko tokko kan mul'isu. Garuu odeeffannoo sana irratti fakkeenyaa fi Dr. Profeesar Mararaa Guddinaa haasaa isaan haasaan keessaa hayyoota isaanii akkasumas warroota mormitoo paartii ta'an hidhanii eenyu waliin akka filannoo gaggeessanis yaada akkas kana fakkaatu kaasaa turanii. Irra caalaa yeroo ammaa kanas irra caalaa biyyattii tana kufaatii diddigamiinsarraa warri baraaree warra yeroo ammaa kana keessatti mana hidhaa keessatti dararamaa jiranidha. Fakkeenyaa fi warrooliin kan akka Jawaar Mohammad, Baqqala Garbaa, Hamzaa Booranaa warroolii yeroo ammaa kana mana hidhaa keessatti hidhamanii jiran kunniin gahee olaanaadha biyyattii tanaaf katabatanii jiranii. Biyyattiin tuni walitti dhuftee fakkeenyaaf guddinaa fi uummanni yeroo balaa hedduu irratti rakkoo guddaa irratti yeroo bu'aa jirutti warra kanniintu uummata kanaaf gaheetiin quuqama isaanii dubbachuudhaan uummata kara tokkotti fiduudhaaf yaalii guddaa warroon godhan warroollee kanniini. Garuu isaan mana hidhaatti ugguruudhaan warroollee paartii siyaasaa walitti qabnee walgahii adeemsinees karaa seera qabeessaanii biyyattii tana kara badhaadhinatti kan geessisu marii akkasii haasofsiisneerra akkasumas biyyattiin kenna kara digamiinsaa fi kara nageenya akkatti deebituutti hojiin garaagaraa hojjetamaara yaanni jedhus hin jira. Garuu uummanni Oromoo kanarrattis komii hin qaba. Yaadonni garaagaraa jiraattonni naannolee garaagaraa irraa bilbiluudhaan haasaan isaan nu biraan gahaa jiran kan baay'ee nama quuquudha. Kana jechuun fakkeenyaa fi haasaan guusan achirratti haasa'ame uummata bira maaltu jira? Uummanni bira hidhaa, darara, ajjeechaa darara garaagaraati jira. Yeroo kana dammoo biyyattii kanatti nagaa buusuudhaa fi hojiin garaagaraa dalagamaa jira yogguu jedhamu isaan biratti qofa hojjetamaa jiraate san meebii hin beekamu. Garuu uummata biratti gadi bu'ee uummata keessa wanti jiru ammas shakkiidha. Yoo dhageessee jiraatte akka jiraattonni kennan bilbilaa jiranis sa'aatii 12 sa'aatii 11 booda akka barbaaddetti baatee galtee hin dandeessu. Akkasumas walitti qabamtee iddoo tokkotti haasaa firiidamiidhaan haasa'uu hin dandeessu. Kun kan baay'ee uummata irratti dararaan gahaa jirudha. Kana malees hanga ammaa uummata sobaa jiraataniira fakkeenyaaf yogguu jennu akkuma beekamu duratti kaasuu dandeesseetta. Yeroo ammaa kana murni aangoorra jiru hiriyoota ofitti madaqsee waliin jiru yommuu laaltu fakkeenyaaf yeroo jalqaba karaa qabsoo kanatti seenanii uummanni dhiiga isaanii ilmaan isaanii qaalii ta'an kaffalee eega biyyattii tana aangoo isaan harka buusee fakkeenyaaf akka Lammaa Magarsaa, Xayyibaa Hasan isaan kunniin qabsoo uummataa waliin gochuudhaan dhiibuudhaan biyya uummata kana kara tokkummaa fiduudhaan akkasumas uummanni yeroo ifa argine jedhee abdii qabaataa turedha. Yeroo sanitti haalli Dr. Abiy Ahmed yeroo sanitti Lammaa waliin hariiroon isaan haasaa turan hatta du'a malee uummata akka gargar nu baasu jechuudhaan achi bira fa'aa gahanii jiranii. Yeroo ammaa ganas garuu uummanni jiraattonni iddoo garaagaraa irraa bilbiluudhaan yeroo ammaa kanas Lammaa Magarsaa eessa akka jiru isaaniifis gaafiidha. Kana yogguu jennu yeroo ammaa kana yogguu laaltu akka pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqi waliin hariiroon amma Dr. Abiy Ahmed uuman yogguu sana hariiroo isaanii yogguu wal madaalchisee laaltu yeroo san Lammaa waliin hariiroo isaan qaban wal fakkaataadha. Kana jechuun uummata sobuudha. Uummataaf gadi buutee osoo hin ta'in hojii hojjechuuf quuqama qabaattee osoo hin ta'in aangoo barbaacha aangoo fi akkasumas aangoo teessuma jaalachuu mul'isa. Kana yogguu jennu uummannis irra caalaa yaan isaanii kan biraan gahaa jiran kana fakkaata. Mee haala oolmaa Oromiyaa fi yaadota naannolee garaagaraa irraa kana wanti hojii qabsiisee wanti si kaasuu barbaadu keessumaayyuu yeroo ammaa kana yeroo humni ammaan goora jiru kun murna ammaan goora jiru kun deeggarsa naaf taasisaa jedheet yeroo isaan tiishartii adda addaa uffisanii baasanii sagalee isaanii akka dhageessan taasisan argaati jira. Kana wajjin waan nama ajaa'ibu keessaa fakkeenyaaf Baalee Roobee keessatti daa'ima umurii waggaa 19 kan ajjeesan nama 10 hin caalle yeroo isaan gadi ba'anii sagalee isaan dhageessaa turan. Yeroo biyya kana keessatti yeroo waan isaanii ta'e fakkeenyaaf yeroo namni tokko paartii murna aangoo jiru kanaaf hiriira yookiin deeggarsa taasisu dhukkubni vaayirasii jedhamus hin jiru wanti biraas tokko illee hin jiru. Agarte yoo garuu peace demonstration yookiin karaa nagaatiin hiriira geggeessuun hireen uummanni karaa nagaatiin hiriira ofii gadi ba'ee sagalee dhageessifachuu sun biyya kana keessatti akka hin jirre kan taasisaa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf daa'imni sun gaafa du'e itti fiiganiiti ijoollee fiiganii viidiyoo sallaalleen ture itti fiiganii kan ajjeesan kun waan nama jibbisiisuudha. Kanaafuu haalli jiru waan nama jibbisiisuudha jechuudha. Walumaa galatti murna aangoo jiru kaayyoon isaa tokko uummata Oromoodhaa eenyummaa fi maalummaa isaa of duba deebisee balleessuudha. Sabboonummaa Oromoodhaa waan jedhamu kana balleessuudha beekta. Sabboonummaa Oromoodhaa waan jedhamu kana sila balleessuu barbaadeef wanti inni tarkaanfilee inni adeemsisu kun hundinuu isaaf homaatti hin fakkaatu. Jalqaba ganamarraayyuu ka'umsi isaa sabboonummaa Oromoodhaa waan jedhamu kana balleessuudha. Afaan Oromoo eenyu dubbachuu danda'a? Afaan Oromoodhaan eenyu dubbachuu danda'a? Namni kamiyyuu biyya kamuu jiraate dhalataa kamuu ta'ee afaan Oromoo dubbachuu danda'a. Beekamaadha kun. Garuu afaan
Oromoo qofa dubbattee eenyummaa Oromoo qofa geessite akkana jettee uummata kolfite uummanni Oromoo miskiinaa si fudhatee jira. Uummata Oromoo qofa ta'an hayyootiin Oromoodhaayyuu itti amananii jira fudhatanii jiran. Sirna kana jalqabarra jechuudha. Itti amananii dhiigni qeerroo 5,000 olii kanatti lolee waan ta'eef itti amananii fudhatanii deemanii turan. Kallattii adda addaatiin faana deemanii turan. Garuu amma jalqabuma irratti as deebitee yoo ilaalte gara garee ittuma deebi'ee isaan kan nyaataa jiru yeroo ammaa kana. Qeerroo isaan kan ajjeesaa jiru yeroo ammaa kana. Kanaaf jalqabuma irraayyuu asiin duratti yoo kaasne fakkeenyaaf yeroo sanis jaratti matana kan uummata kana fixaa ture. Dhaabuma har'a uummata keessa jirudha. Dhaabuma har'a uummata kana ajjeesaa ture. Kaleessas kan uummata ajjeesaa ture. Kun beekamaadha. Kun waan lafa jiru. Kanaaf hadhas uummanni Oromoodhaa kan gabrummaa deebisee illee isaan. Kaleessas uummanni Oromoodhaa isaan bilisa baasee isaan erga bilisa baasee booda har'a waan ajaa'ibu keessaa qaamonni yeroo san carraa argatan uummata Oromoo madeessin hadha carraa argatan waan ta'eef uummata Oromoo madeessaa jiran. Kun waan nama jibbisiisudha beektaa. Uummanni Oromoodhaa hamma jaratti yookiin qaama murna amma angoo jiru kana hidda isaa buqqisee hin balleessinetti nagaa argatu. Sababbiin isaa maalidha kan yoo jennu tokko asiin duras qeerroo 5,000 olii kan ajjeesisaa ture isaanumarra qaamuma taa'een qaamuma isaa yaabbateen beektaa. Har'as kan isaan ajjeesaa jiru hadhas qeerroo Oromoodhaa ijoollee Oromoodhaa kan ajjeesaa jiru murnuma har kaleessaasan. Kanaafuu gabaabumatti fakkeenyaaf qaamoleen har'a uummata Oromoodhaa gadi bahanii hayyoota Oromoodhaa gadi bahanii qeeqan kan kaleessa uummata Oromoodhaa keessa taa'anii jechuudha. Uummata Oromoodhaa keessa taa'anii yeroo qeerroon karaa baatee ajjeefamaa ture yeroo barataan ajjeefamaa ture san gadi bahee wanti kun nu ta'a wanti kun gaariidha mootummaan mormuun hin ta'udha qaama jedhaa ture. Beektaa. Kanaaf gabaabumatti isaan kallattii makamiinuu diina saba kanaati. Uummata Oromoodhaa yeroo hedduuf cabsuuf yaalamee ture. Sirni gita bittaa kun yeroo hedduu uummata Oromoo cabsuuf yaalee ture. Asiin duras seenaa keessatti haga maqaa kan keetiitiin si dhufee cabsuu yaalee ture. Fakkeenyaaf maqaan kan kee maqaa Oromoodha yoo ta'e mana barumsaatti yeroo ati aramtu ture. Mana barumsaa areemuu qofa osoo hin taane kallattii maal yeroo hamileen itti cabee abbootiin keenya osoo hin baratin ijji jaraa jaame kallattii dheeraa ture jira. Ammas fakkeenyaaf sabboontota Oromoodhaa kanneen Oromiyaa keessatti carraa hojii maattu argachuu barbaadan yeroo itti cabsanii Oromiyaa keessaa baasan yeroo ammaa kun. Fakkeenyaaf namoota qaqqarootaan namoota beekamtii qaban hin barbaadu sirni kun beekamaadha. Hayyoota hin barbaadu sirni kun beekamaadha. Hayyoota ija qaban nama qaroo qabu nama dandeettii qabu hin barbaadan. Isaan kan barbaadan gowwaadha. Gowwaan kallattii isaan masa kan qofa deema. Kanaaf uummanni Oromoodhaa kana bareechee beeka. Nuti dubbanneef gaazexeessonni as jiru kun nuti dubbanneef osoo hin taane uummanni Oromoodhaa nafoo deemee beeka. Kanaafuu isaan uummata Oromoodhaa of duuba deebisanii seenaa Oromoodhaa balleessuuf hin danda'amu. Seenaan Oromoodhaa isteeppii hedduu fuulduratti isaan gatee deemee jira. Asiin dura sirni kun yookiin qaamni murna aangoorra haftee jirtu tun sodaattuu turte beektaa wanta akka gootee hin dandeessu. Amma immoo lubbuu godhattee onnee godhattee gadi baatee uummata Oromoo ajjeefti. Mooraaliin maalidhaatiin kan dalagde. Kun waan nama jibbisiisudha waan fudhatama hin qabnedha. Fakkeenyaaf uummanni Oromoodhaa yeroo ammaa kana qilleensa barbaada. Gadi bahee hafuura baafachuu barbaada. Hafuurri inni baafachuu barbaadu sun hayyoota isaa beektota isaa gootota isaa santu mana dhaatti jira. Artistii beekamaa dhabee jira. Haqni artistoota beekamaa artistii inni beekamaa dhabee sun hin baane agarra. Tapha ta'ee jira. Tapha siyaasaa ta'ee jira. Fakkeenyaaf asiin dura waa'ee artistii Haacaaluu Hundeessaatti wajjin wal qabsiisanii waan isaan dubbataa turan arginee jira. Dhiigni nama du'ee nama haasofsiisa akkuma jedhamu san ammas haasofsiisaa jira. Waan adda addaa isaan afaanii baasaa jira. Kanaaf dhugumatti dhugaan ni bulti malee hin cittu waan ta'eef ni qal'atti malee hin cittu waan ta'eef dhugaa uummata Oromoodhaatiif jedhanii uummata Oromoodhaa dararuun uummata Oromoodhaa miidhuun eessaayyuu isaan hin geessu. Kanaaf gabaabumatti hayyoota Oromoodhaa beektota Oromoodhaa fakkeenyaaf paartii ABO'dhaa adda caccabsuu jechuun maal jechuudha? Paartii kaawwan ofitti waan barbaadan godhanii garaa isaaniitiif kaa'uu danda'an garuu paartii hamma nadhii gammadaa fa'aati itti cabde paartiin namoonni baay'een itti ajjeefame biyya kana keessatti deebisanii uummata Oromoodhaatiin dararuu jechuun kun waan guddaadha waan qaaniidha. Kanaafuu of laaluu qabani. Paartiin kun gabaabumatti uummanni Oromoodhaa injifannoo isaa argachuudhaaf jalqaba murna hamma aangoorra jirtu kan akkuma hayyootii adda addaa ibsaa jiran ofirraa yoo dhayeeti lafatti hin balleessine solution biraa nagas argatu. Gamanumaan yaada kan keerra dabaluudhaaf irra caalaa hooggansi amma aangoorra jiru murni aangoorra jiru karaa seeraan alaa yeroo ammaa kana aangoorra jiru bara seera qabeessaa osoo hin jedhamin haa jennu bara saniyyuu qaamolee isaatiin yakki garaagaraa yogguu raawwatamu gonkumaa hin amanu. Yogguu uummanni argu uummata afootti uummanni kumaatamaan miliyoonaan lakkaa'amu yogguu argaa anatu yookaan balleessaa qabaa dhiifama naa godhaa yookaan badiin kiyyaa warroolee badii fudhatan irratti tarkaanfii tokkoon fudhatu. Inni gaafa qaamota isaaniis yakki tokko raawwatame ilaalcha yookaan karam deebisaa kara qaama sadaffaatitti
akka silaa maqaa jara biratti ka baay'ateeru takkaa wanti tokko yoomamu abaa fi shanee fi TPLF fi haasaa jedhan akka aadaatitti fayyadamanii gama kanaa yogguu laaltu gonkumaa hin amanani yeroo yakki tokkos raawwatamu yeroo wanti qaamolee isaaniitis wanti tokko raawwatamu gonkumaa ofitti fudhatanii yakka fudhachuudhaaf yookaan asirratti daawwataa keenya tokko waan nu bilbileen nu jedhe beektaa filannuma amma dhufu kanaayyuu osoo geggeessanii isaanuu hin mo'atanii isaanummaanu ofii isaaniitu wal ta'anii osoo filannoo geggeessanii isaanuu mo'atanii isaanummaanu bara isaanummaanu filannoo kana mo'atanidha ati argite hammam saayikoloojummaan jiraatu waan kanaaf hammam reedii akka hin taane qophaa'aa akka hin taane beekamaadha jechuudha. Ayyee gamanumaan yogguu kana jennu fakkeenyaa fi dhimma artiist Haacaaluu Hundeessaa kaastee turte dhiigni akkuma jedhamu nama dubbachiisa waan hedduu argaa jirra fakkeenyaaf yeroo miidiyaatti bahuudhaan ebelutu ajjeesee ebelututti dhukaasee ajjeesee jechaa dubbatanii warrooleen sunniin yeroo ammaa kanatti jarriyyuu himannaa banatanii mana murtiititti akka himataa jiranii odeeffannoon tokko hin jira kana malees yogguu laaltu wantoolee hedduutu jira wantoolee dubbachuudhaaf kan baay'ee nama dhibu kijiba warroota aangoota mootummaa uummata bakka bu'anii jedhamanii bakka iddoo guddaa kennamuufii qabu haasaa isaanii afaan isaanii irraa bahu kan dubbachuudhaaf baay'ee nama qaanessuudha kana malees garuu ammas nu gaazexeessitoonni warri wanti nu jedhaa jiru aangoon kan uummataati uummataaf dhaabbattanii sagalee uummataan iddoo kana teessanii fakkeenyaaf hiriira isaaniif deeggarsa isaaniif taasisuuf ba'aa jiran kan mee jarrilee ijoolleen kunillee qeerroon kunillee dargaggeessi kunillee gadi ba'ee haa baatu hin ajjeesina itti dhukaasanii hin ajjeesina jedhaati jira olaantummaan seeraa yeroo Oromoo ajjeesan qofa akka hin taane oraantummaan seeraa yoo hayyoota Oromoodhaa hidhan qofa akka hin taane yeroo kamuu qixa haa ta'u biyya kana keessatti yoo Oromoo ajjeefte Itoophiyaan jedhamtu ni deeggamti beektaa yoo Oromoo waan tokko goote yookiin yoo Oromoon gadi ba'ee hiriira dhageeffate biyyi isaanii deeggamte yoo Oromoo mana hidhaa keessatti taa'amu olaantummaan seeraa eeggame maalidha kun kanaafuu gabaabumatti uummanni Oromoodhaa biyya kana keessatti gabroonfataa ta'ee akka hin jiraan akka gabra ta'ee yeroo maraa hin jiraan at least isaanis waan wayii qabatanii deemu beektaa waan wayii qabatanii deemaa jiru haa ta'uutii malee uummanni Oromoodhaa miiliyoonaan lakkaa'amu kun uummanni Oromoodhaa baay'een isaanii kun kanneen har'a isaan shamisii itti uffisanii dirqama baasanii fiigaa jiran osoo hin taane miiliyoona hedduu baay'een isaanii kanneen mana hidhaa jiran kanneen karaa irratti mana keessatti awwaalamanii akka gabbaan dhaban hundi isaanii feelingii qaba kanaaf uummata Oromoo hin gabroomsina hin dandeessani fakkeenyaaf nama isaan hiriyaa godhatanii waliin deemaa jiran kun nama dargaggeeyyii kuma meeqa biyya ari'atee kophaa ofii biyya keessa burraaqu beektaa nama dargaggeeyyii ija qaban hayyoota ija qaban biyya ofii keessa ari'ateedha mootummaan Eertiraa beekamaadha kun addunyaan hundi kan beektudha isaan akkamittan nama kana hiriyaa godhatanii uummata Oromoodhaas akkas godhuu deeman uummanni Oromoodhaa biyya kana keessa ariitee isa fiduu barbaada saba kana hunda namni fakkeenyaaf Eertiraan keessa xiqqoo ta'uu danda'a baawundari yoonnaan isiis kaartaa isiis xiqqoo ta'uu danda'a yookiin teessumni isii jechuudha garuu kan Oromiyaadha akkasii miti bal'aadha baay'ee guddaadha beektaa kanaafuu akkas gochuu hin dandeessan uummata kana hunda ariitanii ajjeestaniis hin dhumatu qaras baay'ee ajjeestanirtani kanaafuu warri jiran mirgaan haa jiraatan dimokiraasiin haqqummaadhaan dhugaa haa barbaadan dhugaa ofiitu haa jiraatan hayyoota ofii wajjin haa jiraatan gadhiisaa jechuun barbaada. Eeyyan sirrii jette kanarratti fakkeenyaa fi warrooleen yeroo ammaa kan maqaa Oromummaadharra caalaa akka qabanii warroolee aangoorra jiranis uummata hogganaa jiranis Oromoodha kan himatanii garuu uummanni Oromoo baroota dheeraadhaaf akkas qabsaa'aa ture bara yeroo hayyoota horatee bara itti haara galfatutti bara ifa itti argadha jedhutti deebi'eetiin uummata Oromoo jaamsuu jechuun kan baay'ee nama qaanessuudha gamanumaan nutis gaazexeessitoonni warri jedhaa jiru seerri haa kabajamu mirgi uummataa haa kabajamu sagaleen uummataa haa dhageeffamu ukkaanfamuun uummata waa dubbatan uummata mirga ofiitu dubbatan hidhaa reebicha ajjeechaa doorsisni akka irraa dhaabatudha nutis gamanumaan tumsa godhaa jiru kana malees yommuu amma laallu akkuma beekamu silaa sagalee uummataatiin filatamee seera kabajee karaa aangootti qaamni dhufe tokkos hin jiru garuu irra caalaa wanti garaas nyaatu qaamni seeraan aangoo qabate hin jiru garuu qaamoleen seera eegsisan jedhamanii uummataaf dhaabbatan jedhamanii yeroo ammaa kanatti tarkaanfii guddaa uummata irratti kan fudhataa jiran isaanidha garuu isaan kanniinis ammas nu ergaan kenna qaamni egaa aangoon yookaan mootummaan tokko biyya bulchuudhaaf sagalee yookaan filannoo adeemsifamee sagalee uummataatiin aangoo qabata garuu hanga aangoo qabatutti hanga hoogganaa isaa dhufutti uummataaf bakka bu'anii wanta uummanni barbaadu gochuu fi yookaan uummataan waliin deemuu qaban malee as garagaliin uummata ofii hidhaa doorsaa ammas kanarra akka of qusatan gamanumaan dhaamsa keenyataa seenaalee dubbisuu qabanii fakkeenyaaf akka Mustafaa fa'aa ilaaluu danda'anii duuba deebanii kan uummanni Oromoodhaa haga dhafaarsaa jiru kanneen akka Taaddasaa Birruu fa'aa Waaqa Guutuu fa'aa seenaas duuba deebanii ilaaluu qabanii uummata isaanii irratti garagalchan uummata isaanii irratti dhukaasuun baay'ee qaaniidha kanaafuu uummanni Oromoodhaa umrii guutuu akka isaan faarsu
umrii isaa guutuu akka siidaa isaanii dhaabee isaa weellisu Sirriidha. uummata isaanii garagalan uummata isaanii akka ajjeefne keessumaayyuu dargaggeeyyiin lafaa dhufaa jiran fakkeenyaaf baalee roobaa keessatti gochi ta'e gocha seenaa waan nama jibbisiisudha waan daa'imni umrii hagasii beekta daa'imni umrii hagasii boru jireenya ofii jiraachuu barbaadu boru itti fufee waa horatee maatii horatee jireenya ofii fuulduraatti itti deemuu barbaadu yoo karatti hanqisa lubbuu isaanii balleessan fudhataman qabu kanaafuu irraa qusadhaa jechuun barbaadu. Akkuma ati jette keessattuu seenaa beekuun barbaachisaadha. Mustafaa Hussein Gulaalan innis akka nama jiraachuu ilmaan horachuu akkasumas maatii ofii isaa waliin jiraachuu daa'ima takkatti qabu isa wajjin jiraachuu danda'a. Garuu uummata Oromoo dabarfatee kana raawwate kun barnoota guddaadha. Osoo itti namni akkanumaanuu beekanii raawwatanii. Egaa gamanumaan ammas ergaan keenya qaamolee dhimmi isin ilaallatu kan amma haasofne kan akka barnoota fudhattanii uummata keessan cinaa akka dhaabbattan ergaa keenya ta'a. Egaa haasaan yookaan marii ODW kanaan gaamaa daawwattan kana fakkaata waan daawwattaniif galata guddaa qabdu horaanuu bulaa isiniin jenna.